Ayyaana ayyaantuu sadarkaa sirbe Taaddalaa Gammachuu. Jikoo keessuma qotii sirbe. Namni barsoo ayyaantuu dhugee argamu dhugaa waaqa jikoo. Maayinni ho'insaan. Akkasumatti mana ba'e moo kan mo'ata haadhoo koo jikoo dhugoo ta'u. Baga ayyaana waggaa keessa. Baga waliin geenye. Mee dhaabadhu. Baga Maali geesse, maaltu haadha akkas godhe? Ayyaana waggaan maal akkasii? Maali? Namummaa gadhiisee. Baacaati amma yoomiitti haadha manaa keef maatii kee daa'ima kee jireenya keetti baacaa? Maali haalan godhee ayyaana waggaa timti nyaataa dhugaa taphataa jedhamti sirbii. Akkas deebii dhaabadhu mee of danda'e dhaabadhu mee. Ayyaana waggaa yoo ta'e dirqama dhukkee keessa gangalattee akkasitti namummaa gadhiiftee maraataa qixxee dhaabachuu qabda. Kottu mee dhiisiti dhugi mee dhugi dhugi barsoo maal fakkaatu sayyuu. Amma baga dhudde kanan jedhu dhuguun kees gaarii garuu qixatti yoo ta'e wayyuu dhugaatiin kees nyaati kees. Lamooti haadhoo koo maal waa'ee koo laltee. Nan beeka waa'ee kee. Biiraa 15 duwwaa dhuge. Meeqa? 15. 15. Wanti qarshii jedhamu borsaadhaan dhumnaan ayyaantutti goriin kana ligii. Baga dhudde kanuma daa'imman kee haadha raariite san ilmaan xixiqqoo daaraa duwwaarratti dhiiste san mee waan xiqqoo waan ittiin ayyaana oolan kana Maaloo, mana keessatti Maaloo haadhoo koo waa'ee isaanii na yaadachiise. Amma quufeen dhugaa jira seetee aariidhaaf hin dhugaa jira malee. Baay'ee aarte biiraa 15 dhudde aarii biiraa 15 bishaan bitaan naan jette biiraadha. Dhiisee na yaadachiisin dhiisi waa'ee haadha manaa kooti guyyaa ayyaanaatiin na yaadachiise. Baay'ee jaallatta nama maatii kee yaadu akka fakkaatti nan beeka. Maaloo dhiisa haadhoo koo dhiisi edaa kanaa gochuu galtee waa. Amma namummaa gadhiifte akkasitti machaa'uun kuni amma ilmoo dhiiraa irraa eegama. Oo dhaqa immoo maa inni ree dhiira miteene. Nan ulfaaree nan namachaa malee. Eh? Deem nan ulfaaree namachaa malee dhugee machaa malee. Maal jedhi maal jedhi maal jedhi. Ilmoon dhiiraa yoo afaan nurgaa'edha kan isheen dhiira. Duratti afaan kee na ja'a ture. Baay'ee boci. Ani gai. Mee amma kottu. Wal kabanya malee immoo ni sodaannu laa. Elaa na dhagaye. Dhuguma goota si beeka si argaan jira iyyuu. Kophee kee iyyuu daddabalattee daddabalattee uffattee dhufteessa. Kopheen tokko iyyuu nan ga'u jette. Mana yaantuutti nagadhee laata. Inni ta'u akka gootu mee amma daa'imman kee kun nama gaddisiisu garaa nama nyaatu ati kottu ol deebi'e dhiisiti. Daa'imman kun ollaadha gaafa namni cooma muree waaddatee nyaatu itti urgaa. Anoo, Ati garaa- anoo, an garaa ati dhumaatti waa dhugeen. guuttattee dhufaa jirta. Maala koo maala nyaadhe. Garaa dhumaatti dhugeen. Dheebotteetta miti? Maala Duute. du'aa koo jira. Hin dhunne homaan dhunne. Mee amma ol deebi'i ciisiiti. Ijoolleen kee amma intalli haadha malee mana keessa jirtu Achumaan suni. wayii achumaan mana koo geenye diimina wayii murtee nyaata booda. Maal Jettee waajjira mana. Jira maal mana moo maal? Mee Guyyaa yaanaatiin akkamitti lama maal? Inni ta'u mee ol deebi'i. Sidis. Maal maal taate? Yooman taane. Nagaa. Firri waan ayyaanaatti kenni foon isa diimaa isaa. Mee amma diimaaf halluu isaa naan lakkaa'ini akkas godhi dhaabadhuuti Karsoos. itti laattee. Karsoos daadhiis bus. Ofiisa qabnutti laatteetu immoo na gaafatta abbaa maanni. Ayyaati firri maal barbaachisaa ayyaana waggaadhaan mana keessaa lafa ba'a. Maal jechuudha? Lafa keessaa ol burqaa. Maal jechuudha? Ol burqaa. Moo qorqorroo irraan gadi rooba. Ati waan akka haadha keetii sana. Harmeen koo yoo mana kee gala dadhabdee jirti. Waa'ee Ayyaana kumaatti hin hojjetu. Yaa waa'ee ishee natti hin kaasin ishee deemeera. Natti hin kaasin waa'ee. Harmeen harmeen Biraadhu. Sidis akka gootu ayyaana waggaan gooniiti ati baaca ol deebi'i ciisi akka gootu mee daa'imman obbolaan keessa jiru. Alaa taphataa jiru. Alaa taphachaa jiru mee waa achi deemi gara dunkaanaa deemiiti waan xiqqoo ishee ijoollee kana urgaa'uu mala waan ta'eef ishee kana mee waan sooradhaati gara manaa qabbaneeffa ijoolleen koo jiru waan ta'eef kottaati ijoollee waliin waan hojjetu waan akka bookaa kana namaa deebi'a. Moota ati baaca ol deebi'i ciisime boqodhu. Abuutu. Ingee keessa kaa. Rakkoo qaba. Ati deebite ofii kee rakkoo qaba. Tokko lamanne. Tokko lamanne hin geggeessu. Tokko lama osoo hin tokko lama jenneerra rakkoo qaba. Maal taate maal taate maal? Ilaa baaca rakkoo qaba tasgabbaa'eeti nan dhufa yeroo biraa ol deebi'i ciisiiti ati sidis akkas deemiiti daa'imman kana ijoollee obbolaa kee kanaaf waa goggodhiiti booda irra kottaa gara manaa. Tole galatoon abbaa caalaa. Ol deebi'iitii jira. Haadha koo. Ayyaana waggaan. Naannoo. Fini mee. Maal taate abbaa maal barbaadda ammoo? Qodaa koo fidi sammaara. Maal godha barbaadda abbaa caalaa nu kennan kennu. Waaqayyoon fuudhee dhufee mootummaan inni dhufee fide godhamu. Hiriyoon kennutti. Waa akka haala keessa akkanuma na guddisee fide fira gas fira gas. Maaloo isaa. Alalee dhufuu laafu. Dibuun bitadhaa dammaletti kennu. Amma dhufuu baate. Fasoodhaa. Ati maal uffee dabalatti kun irra Haala godhu fasoodhaa deebi'an. Haala kee fuudha sin dadhabaa tokkittii kun dadhabaa. Haala kee iyyuu nan dhabe si jedhamuun qabu. Haala kee amma barbaade deebi'a amma funyaanetti.